Baga geessanii baga walumaan geenye bara haaraa, bara jaalalaa, bara eebbaa, bara dhiifamaa, bara tokkummaa Rabbi nuuf haa taasisu. Walumaan isinifillee haa taasisu. Ashamaa harka fuudhee akkam jirtan obboleewwan koo nagaan Rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam turtan akkam kana geessan an obboleettiin keessan nagaa guutuurraa faa qaba. Nageenya na bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaa namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe, like gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatoomaa galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaalladha. Deebi'ee dhufee jira. Egaa walumaan baga geenye baga geessan barri kun bara jaalalaa, bara dhiifamaa, bara tokkummaa Rabbi nuuf haa taasisu. Barri boo'ichaa barri gaddaa kun isinirraa darbee isin gaha. Barri jaalalaa, barri dhiifamaa isiniif haa dhufu jedhee Waaqayyo eebbaaf jaalalaan bara kana nuuf haa eebbisu. Maaliif nu ga'a? Dhugaa Rabbii barumaan hamma barri dhufee bara kana bakka barri kun nagaa. Kana booda boo'ichi gaddi hin jiru jenna. Ammas akkasuma haa ta'u malee Waaqayyo mootu hin tura malee guyyaa tokko akka ilma namaa kamiyyuu kan boo'es kan itti tolee dabarses kan immoo haala rakkataadhaan dabarsees guyyaa tokko akka wal qixxeessu beekamaadha. Kanaaf ammallee Waaqayyo imimmaan haadhawwan keenya, imimmaan obboleewwan, imimmaan abbootii keenyaa kana lakkaa'ee bara boo'ichaa bara gaddaa kanarraa dabarsee kan jaalalaa, kan dhiifamaa, bara ilmi namaa waan qabu waliin nyaatee kolfee dhugee taphatuun Rabbi nu haa taasisu walumaan jechuudha. Kuni hawwii nama kamiitiyyuu jechuudha. Kanaaf maaliif jennaani ayyaana namni kamiyyuu jechuudha akka dandeettii isaatti hamma humna isaatiitti jechuudha. Gammadee kolfee gammachuudhaan dabarsaa jechuudha. Maaliif bara haaraa waan ta'eef nama lubbuudhaan jirutu bara haaraa kana ga'a waan ta'eef jechuudha. Gariin kan biyya jala oolanillee baay'een obboleewwan keenya kan harcaanii akka baalaa nu biraa dhabaman baay'ee isaaniitu jira waan ta'eef Waaqayyo isaanillee Rabbi jannata isaan haa tolchuu. Rabbi lubbuu isaanii haa maaru. Kanaaf namootaan jiru kana ammoo Waaqayyo isin ga'a bakka barri boo'ichaa kun barri gaddaa kun kana booda isin ga'a jedhee bara kana bara eebbaa Rabbi nu haa taasisuun isiniin jedha obboleewwan kiyya. Maaliif biyyarraayis fagaannee jiraannu biyya keessas jiraannu namni ayyaanni kallattii kamiiniyyuu jechuudha yoo biyyi nagaa ta'e maatiin keessan kolfanii gammachuudhaan dabarsu. Yoo biyyi nagaa hin taane mootu qixxuma nuyi warra biyyarraa fagaanne kana akkasumatti keessi isaanii gaddee kan dabarsan jechuudha. Kanaaf ammallee baay'een itti tolee dhiichisaa, baay'een kolfee taphatullee baay'een immoo kan bo'u caala. Kanaaf isaaniifillee guyyaa tokko Rabbi guyyaa ifaa hin fida, Rabbi ifa isaaniif haa baasu. Walumaa galatti hunduma keenyaafuu jechuudha nama Itoophiyaawii ta'e kamiifiyyuu Rabbi bara jaalalaa dhiifamaa kan araaraa kan eebbaa Rabbi nu haa taasisu hunda keenyaafuu jechuudha. Maaliif nageenyi waa hunda dursa waan ta'eef nageenya jiraatee jennaan wanti hundumtuu guutuu sababa ta'eef jechuudha. Inni qabus inni hin qabnes yoo nageenya jiraate akka dhaqimisaa yookaan akka dandeettii isaatitti ayyaaneffateetuma itti tolee bunas maan taane waan qabuun jechuudha mana isaa keessatti gammadee kolfee taphatee dabarsa jechuudha. Kuni kan ta'u yoo nageenya jiraatedha. Yoo nageenya hin jiraanne garuu inni qabu sun iyyuu nagaan itti tolee gammachuudhaan hin dabarsu jechuudha. Maaliif yoo biyyi nagaa ta'e wanti hundumtuyyuu jechuudha kan keessa namaa gammachiisu jechuudha. Kanaaf Waaqayyo bara kana immoo bara jaalalaa, bara dhiifamaa Rabbi nu haa taasisu hunduma keenyaaf jechuudha. Nullee warra jireenya isaa yookaas immoo jiruu mo'achuudhaaf kallattii kamiiniyyuu obboleewwan kan koo hundi keenyayyuu namni biyyarraa fagaanne guyyaa tokko maatii keenya biratti barri kun darbee nutillee nagaan gara biyya keenya gallee gammachuudhaan kolfaan eebban dabarsinu Rabbi nu haa taasisu. Nagaan gara biyya keenya nu haa galchu. Gariin bahanillee kanaafan baay'eetu jira. Kanaaf namni lubbuun jiru immoo waa baay'ee argaa waan ta'eef Waaqayyo nagaan gara biyya keenyatti nu deebisee maatii keenya wajjiniin kolfee taphatee ayyaanissee nama dabarsu Rabbi nu haa taasisu. Dhugaa keessattuyyuu barri haaraan kun yoo jijjiiramu qaammee jechuudha. Keessattuu ijoolleen shamaraa ayyaana jechuudha hin yaadadha ijoollummaa kootti jechuudha. Yeroo baay'ee hin irraanfadhu yeroo kamuu jechuudha. Maaliif qaammee yookaan immoo buqqisaa aduu buqqisaa buqqunni buqqifatanii barii darbaa deemu jechuudha akka biyya keenyatti. Rafeen bulu uffata naa bitamellee
maaliif hammadhee iddoon itti hirriba keessaa dammaqaa ka'ee uffata sana laalee deebi'ee tooniyyuu ciisu jira jechuudha. Maaliif ijoollummaa waa baay'ee nama taasiste waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu keessattuu jechuudha qaameen kun sirriitti baay'een jaalladha. Ayyaana kam keessaa jechuudha. Qaamee waggaan naanna'ee dhufu bara haaraa hedduu natti tola. Akkasuma ayyaana masqalaa gizee ijoolleen dhiiraa goobee dhiichisan. Yeroo isaan mana keenya dhufan jechuudha akka dhiiraa sana wajjin hin ba'ee turii taphadha jechuudha. Baay'ee adda sana jedhu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf inni raafatamus illee waan baay'ee moodas nama jedhus maaliif ganna bacaqii roobni hin beektanii nuti hamma gannaa fi bona adda baafachuu wallaalleef malee biyya hambaa keessa teenya jechuudha. Biyya keenyatti jiini sadeen suni hagamta akka ulfaatti haa ta'u malee mootu jiima sadeen sanatu mootu waan guddaallee qabatee dhufa yookaas immoo ilmi namaa osoo roobni hin jiraanne hin jiraatu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf habaaboon daraaree gaafa birraatti naanna'u hedduu takka sammuun keessan illee firiidamii ta'a. Gamaa gamana yoo ilaaltanii baay'ee nama das nama jedha. Baallamiin daraaree keessattuyyuu immoo midhaan illee hin daraara. Naannawa ani jirutti sirriitti mishingaadha kan ta'u faaratti jechuudha. Xaafiin illee hin ta'a garuu immoo sirriitti yeroo baay'ee kan yoo bukkeenya roobe yoo roobni jiraate sirriitti namni facaasu mishingaadha. Das nama jedha hin daraara bakka kallattii kamiinuu jechuudha. Mishingaa hin beekta yoo ta'e namoonni baay'een kan baadiyyaatti guddatan akkasuma mootu lafa naannawaa mishingaan ta'utti jechuudha. Birraa simbira eegaa hin beeku dhugaas hin jedha. Maaliif wanti hundumtuu sadarkaa isaa eeggateetuma darbaa deema. Ijoollummaanis taa'ee nama eegu wanti hundumtuyyuu yeroo eeggatee jechuudha. Kanaaf sana gaafa duuba keessan garagartanii yaadattan jechuudha. Waa hedduu yaadattanii waa hedduu dura keessan dhufa. Maaliif yaaduma kaleessa dabarsitan sana iddoo itti isin teessanii tooni osoo kophaa keessan teessan jechuudha. Namni odoon kophaa koo taa'u waan dabarse sana hunda isaa gaafa sammuu koo keessan dhufe akka nama waliin haasaa jiru niin kolfa. Gammachuun natti dhaga'ama waan dabarsisan keessatti jechuudha. Harrumayyuu yoo na yaadadde keessi koo itti gammada das na jedha jechuudha. Kanaaf keessattuu immoo ijoolleen baadiyyaa jechuudha. Maaliif sa'aatii kana haramaadha xaafii haramama. Ijoollee walitti gurmoofnee jechuudha waan fala isa jedhamu jechuudha. Dafnee haramaa sana fixuudhaaf maatirraa haramaa sana dafnee qallalchuudhaaf walitti dhufnee jechuun nama 20 nama 15 taanet hixaa darbannee hixaadhaan waliif fufaatti jechuudha. Hojii sanatti bobbaana jechuudha. Kanaaf guyyaa kolfaan bakka keessattuu gizee bokkeenyi roobee haramaa osoo haramnu yoo bokkeenyi roobee maal isin jedhan ijoollee hin dhiichisa bokkaa keessa jechuudha. Bokkeenyi waa tokko nutti hin fakkaatu. Isa roobni roobaa jiru waa tokko isinitti hin fakkaatu jechuudha. Kanaaf sana gaafan har'a duubatti garagaree waa hedduu yaadadhe jechuudha. Ijoolleen gizee sana wajjin waan fala walitti dhufnee taphataa yookaas immootu akkasitti waa hedduu waliin dabarsine sun har'a yoonan sammuu keessatti isaan yaadadhe tokkos sadii iddoo tokko hin jiranii biyyoota garaagaraa faca'anii akkasuma immootu jireenya dhaabanii kan ijoollee 2-3 qabantu jira jechuudha. Hiriyoonni konkoo jechuudha. Kanaaf gaafa sana yaadattanii waa baay'ee jechuudha. Yaaduma sammuun keessan gammachuudhaan guutama. Maaliif wanti hundumtuu sadarkaa qaba yeroo qaba waan ta'eef taa'ee isiniin eegu. Isa kalee sanatti deebina doottanii deebi'amuu hin danda'u. Garuu immoo yaadannoodha waan ta'eef seenadha. Wanti kaleessa dabarsite suni dura keessan gaafa dhufe akkuma gammachuudhaan kolfitanii taphattanii dabarsitan sana isin gammachiisa ammallee. Sa'aatiitti sammuu keessan firii godheetoni sammuun keessanii gammachuudhaan simsileetuma gammachuun guutamuu jira jechuudha. Kanaaf ani wantoota dabarse keessatti jechuudha. Waan kamiyyuu jechuudha. Kan ijoollummaa kootirraa qabee jechuudha. Maaliif hin dagattanu daa'ima waggaa 7 taatanii waggaa 7tti jalqabdanii waan dalagdanii namni hin dagata jedhee yaadadhu. Keessattuu ijoolleen ammaa immoo daa'imni waggaa 4 iyyuu qixxee nama waggaa 10 waggaa 15 haasofti waan ta'eef hin dagatanu jechuudha. Kanaaf ijoollummaa kootii qabee waan hin dabarse hundasaa gaafa of duuba deebi'ee jechuudha. Keessattuu gaafa yaadan kophaa keessan teessanii gaafa yaada bal'aa keessa gadi buutanii fagaattanii jechuudha. Garmalee duuba keessanitti fagaattanii iddoo itti kaleessa waan dabarsite sana tokko isaatiin dura keessan dhufeetuma yaaduma isin kofalchiisee isin gammachiisu jira jechuudha. Kanaaf ani keessattuu qaamee kana ganna sirriitti hin jaalladha. Walumaa galatti jechuudha gara birraa.
Kanaaf ana hedduutu akkanatti tola. Maaliif bakka ijoollee wajjin walitti dhufnee toonii jechuudha. Kotkota mishingaatirra jalqabee haga haramaatiitti jechuudha. Ijoolleedhaan walitti dhufnee toonii waan walitti gurmoofnee akka waaffalaatitti waliin kolfaa hojjannuuf jechuudha. Sirriitti jechuudha. Maaliif ni hawwitan gaafa ijoollee wajjin immoo walitti dhuftan jechuudha. Hiriyoota keessa wajjiniin hojiitti bobbaatanii iddootti kolfaan gammachuudhaan bakka waan hojjettan isinitti hin fakkaatu, dadhabbiin isinitti hin dhaga'amu. Gammachuudhaan guutamtanii dabarsitu jechuudha. Kanaaf keessattuyyuu sa'aatii sana gaafa yaadadde har'a waan warran wajjiniin sa'aatii sanatti waa hunda dabarsiisan gaafan eessa jiran jedhee sammuu koo keessa gaafan fidee isaan yaadadde tokkoon isaanii iddoo tokko hin jiranii adda faffaca'anii jechuudha. Maaliif jireenyi yeroo isaa sa'aatii isaa eeggatee adda nama faffacaasa jechuudha. Kanaaf gizeen isin itti akka garaa keessaniitti bakka waan garaan keessan isin ajaje hojjettanii yookaan immoo dhiistanii bakka jiramii sa'aatii taphaatiifis ta'e sa'aatii kamiyyuu isinitti tolee firii taatanii kan isin dabarsitanii amma maatii keessan irra jirtan qofatti. Maaliif gariin gaafa jireenya dhaabee jireenya dhuunfaa isaa dhaabellee akka duraa sanatti ittiin tolu akka maatii bira jiru sanatti waan akka sanaa waan akka taphaa hin jiru jireenya waan ta'eef jireenyi mootu nama hidhaa kiyyoo seenuu jechuudha. Ani walumaa galatti namni tokko bultii dhaabee jechuuni. Keessattuu osoo umriin keessan hin ga'in. Umriin keessan osoo hin ga'in jireenya dhaabuu yookaan bultii dhaabuu jechuun ofidhoo jechuudha yeroo malee. Kanaaf sana gaafa osoo isiniif ta'ee waan duraanii yookaan immoo battala ijoollummaa keessanitti dabarsitan sana har'a deeffadhaa isiniin jedhanii dhugaan isiniin jedhaa anatu dura deeffata ture. Garuu immoo hin deebi'u har'a ijoollee sanas osoo akka sanatti walitti dhufneeyyuu har'a akka nama jabaatti nagaa wal gaafannee wal bira dabarra malee. Qaldii kaleessa dabarsine kolfawwan sana sa'aatiitti yaadannee toonii sa'aatuma itti wal bira turre waliin kofallee dabarsinu sababa hin qabneef jechuudha. Kanaaf qaammee wanti ani birraa kana sirriitti itti yaadadhuu fi sababa ijoollee walitti dhufnee akkasitti harama aramnu akkasumas immootu bakka birraadha waan ta'eef sinitti tola wanti hundumtuu abaaboon daraaree bakka keessi keessan jechuudha. Mana olurra ala isin hawwa yeroo hunda jechuudha gadi baatanii jechuudha. Ammoo tunna xiqimtii keessa ga'ee jennaani abaaboonis hundumti isaa harcaa deema amma hidaarii achi bakka sana booda bona gogaa dhufa waan ta'eef jechuudha. Gisee bona immoo namni akka birraa yookaan gannaa sanatti walitti dhufee hojiidhaaf jechuudha. Waan fala wanni walitti dhufaniif hin jiru. Nu biratti kotkaatoo mishingaatirraa jalqabee xaafii jechuudha. Achumaan gulgaaloodha. Gulgaaloo akkas namni namoota jajjabaa jigii walitti dhufanii hojjetu ammas ijoollee walitti hin bu'anii haramaadhaa fi kotkaatoo mishingaatirratti jechuudha. Haramaadhaa fi kanarratti nuti walitti dhufnee waaffalaan wal gargaarree kan hojjennu ijoolleedhaan jechuudha. Kanaafuu jechuudha baay'een keenya kaleessa keenya of duuba garagarree gaafa ilaallu eessaa kaanee kaleessa akkamittiin ijoollummaa keenya yookaan sa'aatii dardarummaa keenyas ta'eeti sa'aatii dargaggummaa keenyattis akkamittiin dabarsine jennee osoo of duuba deebineetiin ni daawwanna ta'ee jechuudha yaadanii hin beeku dhugaan isin jedha. Tarii ilaalchi namaa garagar ta'uu danda'a. Ana garuu kaleessa sana yoon har'atti yaadan dura koo dhufee akkuma jalqaba isinii kaasee na gammachiisa. Sa'aatiin itti osoo namni bira hin jiraatiin ofii kootii kolfee gammachuudhaan guutamee miira addaa keessa galuu jira jechuudha. Kanaaf walumaa galatti Waaqayyo ammas nagaa maatii keenyatti nu naannessee akka yeroo duraa sana ta'uu baatullee nagaa maatii ofiitti deebi'anii maatii ofii nagaan ijaan arganii waliin kolfanii taphachuun iyyuu waan guddaadha sababa ta'eef Waaqayyo ammas maatii keenyatti nagaan nu adachaasu hunda keenyayyuu jechuudha. Nama biyya hambaa keessa gargar sifachi facaanee hojiidhaaf biyyaa baanee jechuudha. Maatii keenyas immoo Waaqayyo lafa isaan jiranitti tiksee galchee rabbi isaanaa eegu fayyaa isaanii haa kennuu fi maaliif yoo maatiin keessan nagaa qabaatan yoo biyyi nagaa qabaatte isinillee nagaa qabaatanii hojjettan sababa ta'eef jechuudha. Egaa obboleewwan kiyya walumaa galatti Waaqayyo bara kana bara jaalalaa bara tokkummaa bara dhiifamaa nuuf haa taasisu. Kanaaf kuni yaadannoo koo yookaan seenaa ijoollummaa kootti waqtiidhaan itti waan kaleessa dabarsee itti yaadadhuudha jechuudha. Anaaf sa'aatiin kun yookaan waqtiin kun jechuudha.
Egaa baay'een keessanis nama ta'ee namni dudduuba isaatirraa yaadannoo wantoota kaleessa dabarse duuba isaatii yookaan keessa isaatiitti akka seenatiitti kaawwatee jiru baay'ee jira waan ta'eef yaada keessaan koomentiin jalatti naaf barreessaa. Hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti turtii gaariin isin jedhaa baay'een isin jaaladha isin kabaja. Nagaan naaf turaadha laayik sheer godhaa koomentii na barreessaa yaada keessan irraa namoonni baay'een illee waan akkasii yookaan ilaalcha akkasii namoonni baay'een keessa isaaniitti qaban akkasuma muutu. Anillee kaleessa waan akkasiin dabarsee jedhanii keessa isaaniitti yaadachuu wal yaadachiisutu jira waan ta'eef turtii gaariin isiniin jedha.